Kunoo hammaan galuu geenye garuu afnaan tabaquuf didde. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hageessa akka nagaa fayyadamtanii jirtanii viidiyoo deebinee dhufnee jirra. Arra jechuudha bakka nan jiru wanni isanti hime wallahi bakkuma jirtanitti garuu osoo viidiyoo kan laaluun eegalini namni nyaachuu jirtan sirriitti nyaadha. Appetite iin isaniif haa banamuuti. Namni nyaatutti hin jirre dammoo waan nyaachaa laala malee akkanumatti ilaalana because ni dabbaramtan. Gargaraan keessan iyyuu mala. Sarara family wajjinii yeroo bareedaa dabarsuuf magaalaa Naayiroobii irraa gara Nyaanyuukii. Nyaanyuukii mee? Nyaanyuukii. Nyaanyuukii magaalaa jedhamtu deemnee jira jechuudha. Magaalaa kanatti mana qabannee fi haala yeroo bareedaa family wajjin dabarsuun isaan Takka bareeda. Gibbiinis hedduu takka guddaadha. Bakka maaliin isaniin jedhamee aduu qofaatu ture garuu yeroo galgala gula qabbantii dhuftee. Aduu jira garuu sa'aatii boodarra qabbanarra hedduu takka jechuudha. Keessi isaa dammoo nyaatanidha. Asirraa Siin kunoo table ii nyaata maal fakkaatu kana jira akkuma agartanitti. Asin immoo kunoo soofaalee jira. Waa! Ha jedhu kana akkuma agartanitti ilaalame asin maaltu jira ni beektan ilaala masooborqii jira. Masooborqii maalidhaan kun kan irra taa'anii nuti biraatti nyaata itti nyaatan fa'a. Asitti immoo kunoo akkuma agartan waan babbareeda jira. Asiin kunoo jaarsaa fi jaartii na fakkaatan. Asiin barandaadha. Asiinis Kunoo kaafan kitchen a keenya hedduu takka bal'aadha, hedduu takka dirtuudha, hedduu bareeda tokko ture. Ka ala gabbaanii nyaata nyaachuu waan hin jirree fi waan man keessaa barbaachisu hunda bitannee dhufne. Akkuma agartanis shopping ii godhannee jirra hedduu takka. Akkuma agartan kan kunoo fridge nis maanii meeshaalee takka wanni as keessa hirdhate hin jiru. Waan manni jireenyaa qabu hunda ni qaba. Bismillah, nuti warra waan isa fayyadamu miti, abbootuma manaa qaba. Wow. Wanni hin jirre hin jiru, bakka waan barbaachisu as keessa hundi ni jira. Lala. Waan dhabdan na gaafadhaa. Asiinis kunoo owwayoo dhageettan ayisiinii waan qabbanaa gabbaatanii fudhattanii deemtanii jira. Kottameen wajjin ol baatii waan bareedaa ilaala saniin jedha. Amma gara mana siree keessa sanatti garsiisuu deemaa ol ba'uu jirra. Nafaana turatii ilaala saniin jedha. Gubbaa kunoo saaloon jira. As kunoo birdilibsiin isaanii laala akkana dardarabee jira. Asiin ampulii bareedaa tokko jira. Asiin TV jira. Wow, asiin deemmoo kuna soofaa argitan bareedaa kana jira. Wow, ni bareeda. Asirraa kun laala. Calla jettanii asiin kunoo kana fakkaataa asii yoo seentanii bedroom ii jira. Qumsaaxinii jira kan huccuu keessa godhatanii. Asiin kun akkuma agartan alga babbareedaa lama jira. Asirraan kunoo waan magaalaa bareedduu tana agartanii waan green. Ampuliin isaanii ni bareeda. Wannummaan hin bareedne hin jirtu kiyya. Melaalaa shinti beetii isaanii. Wow! Nu lala asitti shittoo qabanii asitti ka shinti beetii qabanii sooftiin ni jira. Bakki qashina bakka tole. Maaliin isaniin jedha asitti immoo kun shower iin isa kan fakkaata. Ni wajjin tura. Dustbin iin huccuudhaas jira. Agartanii manni qabbanni wow. Asiin immoo kunoo bakka ibidda alla wanni hin beeknu dubbadhe kun ibidda na fakkaata itti bakka ibiddaati. Kun immoo qumsaaxiniidha. Birdilibsiileen as keessa jiranii kunis mana algaa birooti. Kunoo asiin immoo lalaan isaa akka inni bareedu. Wow. Kunis akkasuma wanni cuftii waanuma guutte. Maashaallah. Kanattis na jedhu mana keessa ilaalame waan jiru. Argitanii? Wow. So asin bedroom a lama laalle. Wow. Laala waan as jiru. Asiin kunoo TV jira. WiFi bedroom ii kanattu jira. Kun master bedroom na fakkaata. Asiin soofa bareedaa kana jira. Asiin kunoo algaa kana jira. Wow. Maaliin isanii maka? Mee asirraan immoo barandaa jira. Mee try laalluti barandaa. Maal agartanii kunoo barandaa maal fakkaatu kana jira. Wow, wallaahi hedduu takka jaalladhe. Asiin kun qumsaaxinii jira. Kun master bedroom na fakkaata. Kun master bedroomidha. Wow. Kunis asumaanis barandaa biroo qaba. Asitti kunoo as teessanii buna keessan dhugaa, takki shaayii keessan dhugaa. Kunoo timeii bareedaa dabarsitanii kunoo laala manneen hin jiru area kanatti hedduu bareeda. Asiin immoo kun akkuma agartan bakka ijoolleen taphachuu jira. Asiin kunoo laala namni alallee bulu fedhu wanni kun ni jira. Achiin kunoo maal agartanii saayikilaa jira. Saayikilaa oofuu danda'anii hedduu takka bareedaa wallaahi bakki. Ulaanuu ni bareeddi. Ayyee asiin maaltu jira? Ani hin amanuu. Kana ibsa hojii dhufu qabnaa ture wallaahi billaahi maaltu as jira sitti fakkaata laalame. Ganda maal fakkaatu jira? Waa! Achiisee wallaahi hedduu takka bareeda laalame. No asitti haa bishaan barattanii asitti haa yeroo bareedaa dabarsitanii maal isaniin jedhame. Laalame ampuuluma as jirtu qofayyuu laalame shower beeti keessa. You know. So amma immoo ol baana ammas ol baana kun kadhumaati. Asiin kunoo wallahi istiyaasni isaatu laalame akka inni bareedu wallaahi. Wow. Wow. Nataka kuongea video. Guys, wallahi an takkaa jireenya kiyya keessatti mana akkana magaalaa nuti jirru amma guddoodhaan magaalaa san keessatti takka mana akkana hin agarre. Kun gubbaadhaa bakka qilleensatti fudhatan. So iddoo takka hedduu yeroo bareedaa akka dabarsinu abdiin qaba. Gugurraatteetiin jira garuu keessi nama ni gammada. Keessa keenya hedduu gammadee wallahi iddoo takka bareedaadha. Maaliin isin jedha haa waan takka illee lafatti nafne. Mee kottaa waan hafeessisan garsiisa. Gibbiin isaa kana fakkaata. Makiinaan dhufne sanaa fi sanaa familyiin hedduu waan taaneef. As dammoo mana isan garsiise sana laala kunoo asiin TV jira. Asiin kiitii jira. Asiinis jira. Asiinis warri waa dubbisuu fedhu kan jira kaakka kiyyaa kunin. Asitti waa dubbisuu ni danda'a. Asiin dammoo akka isan qabbanoofne birdi libsisanii naqanii jiranii. As keessa waa nuti waan dhugnu malee kunoo waan dhuganii jira. As keessa. Asiinis surpriseiin isanii qaba Afnaan na waliin jira. Yeroo jala. Kunoo Afnaan illee yeroo jalqabaatiif umma isii irraa baaba isii irraa adda baatee yeroo jalqabaatiif na wajjin manaa baatee dhuftee. Afnaan gammaddee gammaddee das jedhamee. Kunoo amma karaa deemnee dhufne jechuudha. Akkuma mana guutuu isaan garsiise kanatti akkana fakkaata. Asiinis kun immoo kan nyaata itti dalagatanii kunoo meeshaan barbaachisa ta'e kunoo ni jira. Kunoo yoo dalagduun jiraate dalagduun as bultii. Kunoo isinis huccuu jira. Wow, slipperii hunda ilaalame. Wanni hin jirre hin jirtu. Garuu bakka kana naa ta'e tableii fi gogaan loonii kun maaliin kun I love it. Asiinis sagaraa jira beekamaadha. Asiinis mana siree jira. Garuu manni siree nama heddummaate. Maashaallah. So kana fakkaata. Nyaachaa. Re'ee guutuu finnee dhufnee re'een kana miskiina rabbi irra nyaadha. Bedroomaan isin hin garsiisin. Kun bedroomuma callisanii keettaanii asiinis TV jira. TV irraa kishaan se'a biyya kanatti. Asitti immoo bakka huccuu paasitti godhatanii jira. Bakka kun jala bakkuma teessanii qilleensa itti dhugdan. Asinis gabbaatanii taphachuu dandeessanii. Waaw garuu yoo santi qabbanaa'e bakka sanatti maal godhan muka itti godhanii kaza ibiddatti shidattanii jechuudha. Ndio. Eh, pesa mingi imetumika. Saaloonaan isin hin garsiisin san beekaan isaniif kaa'ee booda irratti amma faamilii waan jiraniif xiqqoo tokko isaan kilaas kilaasii seenan mana sanatti isan garsiisa. So bakka bareedaadha faamilii wajjin taatanii dhuftanii iddoo takka taa'ee bareeda dabarsitanii galtanii wallaahi. Nyaata dalaguu eegallee reen reefu isanii jirtutti agartan isaan kun amma ciramtee dhuftee jirti kana booda hojii dubraati. Sagaleen ka jala waraabuun dirqama maaliin godha because maali hedduu ijoolleen tattaphachuu turte maali sagaleen hedduu waca ture sanaaf sagalee jalatti isaniif waraabe. Asumaanuu dhiifama sagaleen kee qufaan na qabee cufamee jira. Bakka foonii kanatti ani hedduu wannidha. Bakka ani jira hedduu foofedha. Fooniin taphachuu ture. Foon akkuma agartan kana ciccirannee gara ugaalii dalaguu deemne buddeenni hin jiru. Akkuma agartan manneeleen maanii waan hin jirree fi magaalaa dammoo buddeena ni dhabne. Ugaalii dalaguu seenne jechuudha. Ugaaliin biyya tana tana fakkaatti. Warri hin beekne asumaan bara isiniin jedha. Asiin dammoo xibsii keenya irra kaannee cinaatti dammoo dillotii irra godhannee jirra. Asiin haniida maal fakkaatu kana wallaahi haniidni kun mi'aawaa ture. Isiniif himuu hin danda'u. Itti takka mi'aawaa ture. Haniida keenya warra kana dura suudii turanii nu dalagee. Asii kaa kunoo laaqanii dhaqqabee ruuza dalagnee ugalii dalagnee daabboo jira. Akkuma agartan kunoo ni bareeda akkuma bareedu mi'aawaa ture nyaanni kun nuti takka. Ijoollee keenya nyaachifannee nuti nyaannee alatti gabbaanee rilaaks gochaa Kunoo nyaanni keenya bahee jira. Kun maali coggaarra maali ugaalii kachumbaarii jira isin isin cibsu jira isin ruuza jira. Maanti qofee baqa wani Egaa cibsinu. kunoo laaqana booda galgalli gahee kaa kunoo sasalanii qabsiisuu turanii akka manni nutti hin qabbanoofne haala sanaan dabarsinee haala bareedaa tokko ture wallaahi hedduu takka enjoy goonee gallee. Nutis ijoolleenis bakka Soomalee ijoolleen takka laal. ta'u bakka namni guddaanis itti raaxessuudha. Yoo dalage. Galgala gula ol bahee bakka isaan agarsiisa sanarraa yoo viidiyoo marame kana fakkaatti wallahi akka jaalatan akka hin jaaladhe kanatti akka jaalatan abdii qaba innis akka namatti tola. Wanni achi jiru qilleensi achi jiru qilleensa qulqulluudha. Osoo isan raftanii ganama simbirree wacitee sagalee wacaa simbirree sana yoo dhageessanii qilleensi mukaa akkasii yoo sochoosuu maalii bakka ni jiraami wanni sana achi dhageessan hedduu takka nama gammachiisti. Hedduu takka bareedaa ture maaliin isaniin jedhame waan hin jettanii waan ittanii ibsitan yoo dhabdan. Akkuma agartanii mana kanarra citaa gubbaarratti mana simpirree jedhama. Warri hin beekne warri beektan dammoo ni beektanii mana simpirree jira. Simpirreen kunoo asirra jiraatti. Ganama haatee wayisti. Badawee choomaa suninii nyaataa cinaa nyaannee cinaan ni bule. Cinaa bule ganama kaanee firija keessa bulchinee choomaa godhannee choomaan teenyinii ka ganama kana fakkaata. Kun kakaleessaa sanaa miti kakaleessaa san dhaabamee kunis choomaa biroo ture. Kunoo haala kanaan bilchaatee ganama kaanee faxara keenya naannee faxaraa booda immoo chooma keenya nyaanne jechuudha. Eegal. Egaa bakki kun inni garuu bakka gammoojjiitii fi bakka Islaamii magaala irraa bahe takka mana akkana qabaachuun itti takka tas jedha. Bakka bareedaadha waan hin qabne hin qabu. Egaa kunoo nyaannee quufnaan amma gara galumsa irra ga'uu jirra. Egaa qophoofne booda Afnaan bakka kana hedduu jaalatti turte. Asumatti deebinee taphachuu eegalle. Tapha keenya haala kanaan taphachaa mana keenyas nagaatti ni dhaamachaa. Inshaalla gaafa Rabbi jedhe dammoo bal'inaallee inshaalla itti deebina jenneeti yaada qabna. Akkanatti taphannee shaafataa jennee, alhamdulillah rabbil aalamiin, waa hunda keessattuu Rabbiif galata galchuun qabnaami. Rabbiin akkanaan nu gammachiise. Alhamdulillah jennaan. Ani immoo tunuu guddoon tun ijoollummaatti hin deebi'e. Ijoollee wajjin gad taphachuu eegalee dassidha wallaahi hedduu takka. Location isaa comment jala yoo na gaafattan taatan isaniif hin kennaa. Hanga viidiyoo biraatiin deebinee walitti dhufnutti nagaan naaf tura. Like, share, subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Bye guys. Location isaa comment jala yoo na gaafattan taatan isaniif hin kennaa. Hanga viidiyoo biraatiin deebinee walitti dhufnutti nagaan naaf tura. Like, share, subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Bye guys. Yeroo jalqabaatiif faamiliin irraa adda waan baateef si'a diqqishus na dhibde. Garuu yeroo bareedaa dabarsite jedheetu yaada. Kunoo kanarraa hin buu jetteetuma as taphachiisu jira. Egaa kan haa turtiin keenya haasif dabarsinee haala bareedaadhaan deemee akkuma agartan sanatti asirra geennee jirra. Aduun hedduu hedduu baatee jirti. Yeroo bareedaa ture. Inshallah akka dhuftanii asitti enjoy gootanii san hima. Akka bareedaadha. Maalin isanin jedhaa, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti yoo feetan immoo location isaa comment jalatti isaniif hin godha. Deemati ilaala.